Wallahi mana kanaa gabboon ta'e. Wallahi hin deemtu. Situ ajjeese khalaas. Situ ajjeese. Hangaa wanti gootu deemuun hin jirtu taajir. Lees deemta. Kosee. Qabeen. Akkana ta'a. Akkana gootee moo? Ati fidee. Nama qabaaban inninis. Ayyoo hojii bunaa kana Wanti lafa walqii namni kun bakka malee dhaame. Ayyaa anoon qophaa'in deemtee deemtee akkamii taatu jira. Duuba ani tura akkamiin godhaa siin jee bara. Akki goonu. Waan shakkeetiin jira isuma kanaahu deebi'ee yaanii si wal mari'achuun fadhu. Jaartii isaa telefoonni si yaanii irratti dawwaleetiin jaartii isaa fira fayyaama malee ani falatti hin qabu. Jaartii banni yaamna. Jaartii fitti yaamna. Inni finna. Ayyee hanga tiri jaartii fiddu. Ani akkam kophaati hin taa'u waa bira. Kophaati hin taa'u. Akkamiin fiddi yoo kophaate taa'uu baatte maa fiddi? Na rifachiifte kaa. Maa fiddi kophaate? Na rifachiifte gurbaan dubbatu kun mataa kan taa'u. Laa hawla wala. Gurbuma namaa kanaan akka goote anumaa anumaa shakkee'uu dhugumaanuu anumaa shakkee'uu khalaas. Akkaan jeeti. Ani hin beeku akkaan jeen irraa dhiise. Na kan telefoona. Telefoona finneeti maasha dawwallee. Telefoona irratti hin dawwallee. Maa telefoonni si cufaadha. Cufaadha. Telefoonni cufaadha. Telefoonni cufaadha. Ayyee. Eega warra ollatti hin barbaadee deema. Ollaan barbaadee miti. Hin barbaadu. Daruun hin barbaadee deema. Lafaan ka'u. Ani nama biraa tokko kan hin beeku hin qabu jaartii isaa malee. Lafaan ka'u inni. Lafaan ka'u. Nama kana jiru kanaan lafaa kaa isan gartoote akka inni jiru akka inni jiru hin gartu rabbi sodaadhu akka inni jiru laala kaa. Akka oonii fi hoo lafaa ka'e hoo lafaa ka'e siin dhadhee jee dhiigee fudhatte harkee ona basheessee mataa ka'e. Asi basha isuree dantaa ka'e. Laa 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 achuma gattaayeeti achi gattaayeeti akkaan jeeti telefoona. Sa'aati akkam akkam jijjiirta mee atummaan kun akka jirtu ton naan himni mee ati akkam akkam jijjiirta ati fayyaa qabdaa silaa dura. Hoo dhiigee harkee ona dhee Has dha'u ree has dha'u atu yaanii isa kan akka godhe hin beeku ati dha'ee nama biraa dha'ee alatti hin beekan. Asirraa kan argee fedhan lalkee. Laa akkaan jeeti. Hoyi. Mee telefoona gattiti telefoona gattiti. Akkam kiyyaan ta'a. Amma maaluma qiyaamaan na qabde tun. Yaa meeqaan Dafi irra naa dawwal. Maal hin dawwal? Irra naa dawwal dafi jaartii isaa irratti. Wayin beekaa duuba afaan akkanaa kana hin beekani. Dafi. Itti cufaadha telefoonni duraan cufa jira. Dafi ani hin beeku cufaa bijinni ilaalu makkan. Ani makkan. Kan uummata maamdiratti hin dawwala. Akkamiin taaree? Yeroo ati dhufu waan ka'uuta akkam akkam. Astaghfirullah al-azim. Nakkan yaa akhi. Nakkan telefoona. Nakkan. Itti dawwali akkattuun hija kaa namaa fi taajiri wajji fide hija kaa taajiri bichaa fidee jetteen dhahee fidee itti beektee meetiin waan biraa jirti. Us us khalaas. Ani danda'u amma dubbumtee tun fadhu dubbeen jira. Laayii dubbee ni beekte. Hin fadhu. Mee telefoona sabee telefoona mee. Ol hin kaasu maaf hin ol kaasu. Ol kaasa kaa. Aloo. Si hundaa. Ee bara nan hin beekne. Maashaallah wal sin beene jettu kam nagaan Nagaa fayyaa wallah alhamdulillah. Maashaallah booddee jira. Nagaa jirta Gurbaan kutu jira. reessaa naa dawwalte immoo. Wallahi adda as biraan dhufa jeetiin har'a akkanumatti si yaadadde as biraan dhufa jee. Oo maashaallah ogeessu taamu gaarii eessata bira dhuftu deemta. Jaarsi bika biraa geessu waan biraa. Wallahi nagaa alhamdulillah kuno. Si humtaan keetiin nagaa. Hayyee hamee yaani gabbay na fuudhi mana yaani khalas mana duraanii jijjiirrattee ami. Gabbeen si fuudha ayyee rakkoon qabu waatu. Tamaam ayyee gabbay na fuudhi ayyee karaa ammantanaan karaa manarraa ammantanaan ba'u deema. Ayyee fadhu si nagaa. Yalla ayyee nagaya. Yalla. Akkamitti? Akkamitti nama? Ni dhufettee mi? Ee deemu hin deemu. Akkaan jeeti deemteeti ani ollaan ayyaamtu malee hin jira. Kophaa dhiiftanii waan deemin. Namni Kophaa fiddee kophaa sana akka feete goota kaa. Laal duraan si wajjin laalle jeetiin Ati mutaakkitetti isuma kanaa si akkana godhe moo mee adda naa baastee tumaaf osoon jaartiin tun hin dhufne oggaa yoo jaartiin tun dhufte mashaakila akka mee nutti himete isuma kanaa akkatti akka. Gabbaatee jaartiidhaan taagilii dheechuu deemtaa Maan jaan kaa. Ni maan jaanii. Obboleettiin intalti dukkaa seetee waraana qabu waraana qabu. Haas qabdu haas qabdu. Waan biraa Haas irratti qabdu. raawwate. Wanti nama dhukkubsataa yaanii nama yaanii namni dhahe nama tokko ka deemuun takkaan garee gurra ol galu ka gaggalu keessatti obboleessa kiyya. Duba- Inni kunis obboleessa keenya atileen jaarsa kiyya ammoo nama gurra ol galu ka gaggalu keessa takkaan dhageenyaan nama yaanii nama tokko bichaa nama da'iifa jiruu uummata waan qabna ka lubbuun keessa hin jirre kana deemee fidee natti ani hin beeku. Ati yaanii qiyaama biraan irra keessa malee teetiif isa kana Amma akka hin deemini. Ija kaa. hin deema. Yaa akkaan jeeti. Ati isuma kana ati kana godheessaa. Garaa kanaa bulbulu na jechuudha. Teetiif akkana goote kaawwan akkana godhattu Ani moo. namni laan nama yaanii hin tuqin Osoon zib ta'e. jeeti obboleeyyan kiyya akkana obboleessa kiyya kana akkana narraa dhaame karaa kana keessatti naa kotta naa fuudhaa jee nama fiyyaame fuudhee fida mucaa kana. Toro. Afuransa. Awwa. Yaa kun jaartii sadii jaamuuf deemaniiti. Iftuun deemuuf deemti. Amma bar deemuuf deema na dubbadhu hamaan jetti. Akkaan jeeti. Yaa kophaa dhiiftee nu biraan deeminiiti. Dhiiga kee kiyyaa machaa'ee waan biraan fida. Ejida. Wala waan kee waliin illee nu fixu. Akka rabbiin nu Maal gargaaru. taate? Maal tokko na godhe silaa? Bari gurbaan jiruun qabuuti wayitti hafteessa. Haa. Wanta namni nama gurbaa namaa rabbi zaadhuuti. Eenyu inni eessaa dhufe silaa? Eessa kan jaarma gadiin fidee eegaan fidee booda bakka iftuunis ani yoo lafaan akka hin sodaadheetiin iftuudhaan nama ollaa kan ijaan biyyeeni akka gattaa miti mana bira oolin nu fixees nasi bakanya. Oh Firamsa Firamsa mee na fayaa mee Firoomsaadha. Firamsa na waan ta'e. Firoomsa. Firoomsa. Waa takka hin dubbatu ree mucaan. Mucaan waan takka dubbatu bara dhaaniiti calgolan Mataa mataa waan adda banani. Laa mataan kun bara isin duuba kanaan jiruun qabu. Ayyee. Kana duuba jiruun qabu mataan. Akkaan godhu ollaaleetiin hanga iftuun gattee jaartii isaa yaama qotte maashuu yaama qotte hanga sun na bira teessa. Ayyee. Niin sodaadhe yoo gurbaan kun ol ka'ee dhiiga fudhatte harkee mataa kana keessa na basheesse. Anti yaa sodaadhe Ati gaa. maa akka babbareeddu sii kana godhe? Amma ani akkana goone kaan. Haa. Bara iftuudhaan amma deemna kan namatti yaama jeeni kophaan dhiisee deema amma akkamiin taatee noo. Kanaaf akka babbareedu jirta. Maaliin? Deemuu sii deega. Maaliin baay'ee silaa dheeyin fuudhee fidaa mana kiyyan hin fiduu bara silaan dhee ammataa kiyya silaa dhee. Inni inni sin dubbatu ree nama dhee akkamitti adda baafachuu dandeenya? Akka anti jaafuu namaatti na yaame itti na geesse hanganii fi gaa oon nasiiba. Firoo. Firoo. Mee amma takka bara gurbaan ni bara. Duba aliin isaa eessa jirtutti yaamna? Ana alisaan firasaan beeku nas keessaan. Tokko hin beektu. An nama firasaa tokko hin beeku jaartii isaa bichaan beekan. Hanga jaartiin hanga ni fi iftuun dheeyxee jaartii isaa fidutti ati na biraan deemin. Haaya. Nama gurbaa waa takka qaama kanaan. Bari hin dubbatu laa. Nama sofa jechuudha. Qaamni isaa akka wal gaddisee ta'a. Yaa yeroo maal namatti kanan bira. Yeroo maal kanan. Maalitti kana na duba? Jaartiin isaa bal daa beeku nooltu. Taabee Biraa ololtu. gaffura biraa gaffura. Karaa mayyaan jiru. Ati na bira fidan malee gantaa kana bira fidan malee. Manni fagoo manni isaanii fagoo amma dhufti. Ati eessa beektaan isa duraan? An maal duraan wal beekna. Ayyee. Zamaan dheeraa beeku ture. Amma immoo garuu uummata lafaatu mataa bayeessanii bikka ishaara gubbaa darbanii waamaa kaayitaa goshaa kaayitaa fidee mana kiyya kaa'e. Seerri biyya tanaa akkas hin hayyamu. Kanaaf na biraan deemee tummanuu. Hin sodaatin ati illee waan hin beeku nama taate. Aan nama firoo firoo firoomsa. Yaa maqaa jaalatti. Hakaan qabadhu. Hakaan qabadhu wajjin wajjin boo'ini. Hakaan qabadhu maqaa jaalatti. Firoo boo firoo firoomsa. Dhiiga afaan keessa gayyaa. Funyaan kun takka dhiigaa gayyaa. Yuu kun hundi dhiiga. Dhiigee kun hundi. Wayyaa rabbi gurbaan deeme akkamuman ta'an. Qotu abbaa keetti lala tilee. Uwwi Lala abbaa keetu. mee akkanuma nama ajjeesanii wayii. Nama jee an laal. An du'a. Eenyu dee bakka tamii nama dhee'ii muka abdalaa dirqamaa fi fideemi. Ninja ninja. Hariiroo Oromootiin illee nama hojii. Ati jaarsa Laa jirtan hin jenne eessaa buute akkamitti fuudhuu dandeenya? Makiinaa gubbaa fideen wanta makiinaa tutu anaa makiinaa deemu jiru manni arabaa naaf halkanii Oromoo tokko dhaama jedhanii sanii jala bu'ee isa fideen tiyya. Fiilimni kana jedhu hin jiru wallah hanga firoon fayyitutti yoo si gabbaate na gabbaate. Ana ta'eraa tanaa Jirii miti abaluu na dhee jee qofa gabbaata. Firoo! Haa kana geessina. Sirraa bayyanatu bayyanate inni nuuni beeka nama dhee. Qabadhu narraa. Wayi duba gurbaan harkatti Hin eeggan ta'an. ajjeesin. Hin ajjeesin jirtu. Hin ajjeesin. Maasho. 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 Firoomsa! Maasho. Tasgabbaa haa maasho. Maasho. Mee duba gisee kana godhu taajira kana godhu Taajiri. isaan na yaamula. Maasho. Maasho. Anaa siyaasa Eessatti jee? Asii Hin ajjeesin gurbaa. Du'e khalaas. Du'e khalaas nama isaatiin daamaree awwaalanii. Mana kanatti geeftaniiti taajila nara kaawwayaa tanan. Mana keessatti mana kan Ol fuudhi ilaali. Qajeela qabi ilaali. Dhageessu maasho. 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 Firoo! Maasho tasgabbaa halas. Firoo! Hin ajjeesin. Maasho. Du'e khalaas gartuu namni Maasho fayyaa dhiis. qabu kana. Maasho dhiis. Maasho dhiis. Warri siin hima. Akka akkuma geessinu fi obboleettii yaa nama isaatii tokkollee hin beeku. Siin beeka. Si wajjin Duba fayyaan gabbee abbaan akkamittiin Abbaan yaan hin beeku. Akkuma geessineeti. Taajiru bayaa iftu natti aartullee dhiirtullee jaarsa bittu taajiru mana dura taajiru. Anis isumaan Taajiru kan mucaa yemma gaafatus godhee taajiru mangalaa. Steven hima. Anis isumaan jechuuf jiran. Waan nama harkiniif jechaan si jechuuf jiran. Taajiru Inni fuudhee.